بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. كل بدعة ديني كيست تأي حرامة جلنا كان رجان يجمع رسول ربي صلى الله عليه وسلم إياكم ومحدثات الأمور فجيسا نفسي كيسن بدعة في دمتو إرا فجيسا نفسين كيسني في بدعة أكا ولنجين نجان وان بدعاتي هندنو وان في دمي هندنو بدعة وان بدعاتي هندنو جلنا جان رسول عليه الصلاة والسلام. أما اللي حديث برا كيست من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. نمني ديني كأن كان كيست وافد أصو إخلاصا لين هجته دلقان إسا فدتا من قبو وان جانيف بدعان ديني كيست تهي قست إسا هندنو حرام جلنا جام بدعا غر بدعا غاري في غارين تهين اتقودو بدعا غر غاري في غارين تهين اتقودون قودا سرين تهيني قودا دوغوغورات رغان كان الرت حديثما أما توينه إياكم ومحدثات الأمور كان جاء كان في حديث من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد كان في حديث من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد جاء كان في حديثة كان فكاتا باية جرججات دلقمو توكو دلقان ربي في دلقمو شرط لما قبل الإخلاص والمتابعة شرط لمن ربي في جتش كل لساني هجتشو في هردف في الرسول كيست أرجمون ربي في جتش كل لساني يو دلقني هردف في كيس هنجرانه رسول هردف يو كيس هنجرانه فدتا من قبو رسول هردف كيس جراته ربي في كل لساني هجتشو يو كيس هنجرانه اللي فدتا من قبو هردف في رسول يو جنوان هبتمو قبو namni tokko rasuula hordofe kan jedhamu hujii isaa keessatti yoo wantoota jaha keessatti hujiin isaa shar'iidhaan wal sime qofa sababa jinsi qadri kayfiyyaa zamanaa fi makaana keessatti yoo shar'iidhaan wal sime qofa dalagaan namichaa fudhatama qaba jedhama. Kana tokko isaatiin fakkeenya isaatiin waliin isinii ibsu yoo yaalu inni duraa sababa keessatti shar'iidhaan waliin wal simu kan jennu fakkeenyaaf namni tokko masjida yoo seenu raka'aa lama salaatuun akka barbaachisaa ta'e hin beekama waan masjida keessatti yoo seenu dalagu kana namni osoo aadaa godhatee mana ofii yoo seenu raka'aa lama aadaa godhatee kan salaatu ta'e dalagaan isaa deeffamaadha. Maaliif shaari'ichi masjida seenu raka'aa kana lamaan salaatuudhaaf masjida seenu sababa taasise malee mana biraa seenu waan sababan taasiniif sababa keessatti shar'iidhaan waliin wal simu waan dhabeef. Akkasuma guyyaan ghazwaa badrii guyyaa muslimtoonni injifannoo guddaa keessatti gonfatanii fi keessatti galmeessan ta'uun ni yaadatama. Garuu nam biyyi tokko gosi tokko osoo guyyaa kana keessatti ciida godhatu qabna jedhee ciida kan godhatu taate dalagaan isaa fudhataman qabu. Maaliif guyyaa kana keessatti tumsamu kana ciida tahuudhaaf shaari'ichi sababa waan hin taasisiniif guyyaa kana ciida godhatu guyyaa kana keessatti tumsamuun kun sababa tahuu kana waan uf biraa baasaniif jechaadha. Lammaffaa namni tokko dalagaa isaa keessatti rasuula hordofe kan jedhamu yoo dalagaan isaa jinsi keessatti shar'iidhaan waliin wal sime akkana jechuun udhiyaan an'aama sadeen bahimaa an'aama sadeen gaala horii hoolaa fi re'ee irraa akka godhamu ni beekama. Namni tokko